makiinaa of ta'ee namuma laal guyyaa dhuftu akkam jedha sana guyyaa dhuftu uffata diimaa uffadhu makiinaa ooftaa biyya kanatti la zanaa jedhe koonnaan jedhe akkuma argitan san ka zanaa jedhe isin dhufuudhaan illee adde asgeenaa maasalaama wallahi asgeenaa maasalaama makiina masanoon agarra Lugu ini apa kasi kawate rufe na ni tira report rafude ni gorusan ya rabbi mali ma ko to ya kesa tore o pinje durama da kesa brada ko jira ya wallahi ko ya me shayo ira kaya da na ega akkasitti dhufnee finoo amma haala isin argitan kana keessa killee takkittee fudhee nyaadhuu jedhee kadhachuu eegan gocha suukkanneessaa kana narra raawwatame kan Oromoo yoo sagalee naaf hin taane Oromummaa yoo walitti himan wallahi dhugaas ni jira akkam naan jedhe sanu akka soodii sasseetee naaf biyya kana maasha Allah biyya kana yoo dhufte maasha Allah akka soodii sasseetee firii fiizaadha bakka barbaadde deemta qabaan hin jiru Maliyon injab ya rabbi haguma prosesi fitatu muddame aku prosesi fitade biya gara dufu muddame dufe airport ile wasone gammade inuma gammachu ka baga masay biya sambodatti gafa jeta ka go kana kinti gara kadda managa Habitti ji'a lakum lama dhibba shan eeggachuu harka madamii taate lubbuun jedhee biyya kana makiinaa oofteetti manja fiqaada fidadhu naan jette manja fiqaada fidadheena bir manja fiqaan Itoophiyaan ta'uu ganaa birrii meeqa kafaltee barattaa sitti naan jedhe haayaan jedhee manja fiqaadaa miti Kille takka fudhu jedhee kadhaa eegale manja fiqaan ija kanaan ni baay'atanii eegdanise hin jiru wallahi hin jiru ija kanaan manja fiqaa dabaafattee naasi yoo manja fiqaa dabaafadhe illee ani Oromoo biyya kanaaf maree bisiliin jedhe asiiran riyaala eelinaa bittanii dalagaa isin geessaan malee amma kina tin bashannan ofin ba ka kana kasunan na be kashe sanu gema hiya bode gema hiya tabadde yo riyala kuma ditam akasar gade makina bitadde ora biya kana bilasha dalagage sa suqa ge sa bakasin barbada sinis isi wonte wocho qabdan asira riyale ni bicha na bitu qabda Isini gale akasi kille takkitti kadhane san irra shaayii danfifanne eega kille takkitti kadhane san irra akkana shaayii keenya yogguu danfifanne itti dhunnu addeeti jireenna akkuma jiranitu jiruudha jedhan alhamdulillah wa shukrillah rabbi shukri itti hagalu والله ربي شكري تابل أنا دلقا سادي دمي أفر دلقي كاميرا ماما نكي سجرات شوبانا بني
Fridge keessa illee waa nyaataa bara. Ani qopheesse malee kan nyaatu isin. Ani qopheesse malee kan nyaatu isin kinoo shaayiin harkaa jessitanii. Ligti na hundeen dhuma jedhee kana keessaa baasee amma ligti na galeen dhumti jedhee yoo dhumte na gaafatan jedhee kana keessaa baasee wayii keessa kaa'e. Borummoo kanumatti deebisa. Egaa. Ana malee jiraame. Ana malee jira namni ligti nallee keessaa baasee itti deeffatee bordu. Wallahi lazi. Me ana malee jira namni maal ligti kalas diimate isaa. Sireen mul'ata isaa diimate kalas. Ayyo tumboru naata. Ulee diimate kan matti filaaja keessa gaa. Jelas. Kan akkana filaaja keessa gaa'ee boruutti deebisa. Kalas. Kan filaaja keessa gaa'ee boruutti deebisa. Wallahi billah. Nang ko balchesin namin ito. Kalas inshallah samburu gana mo dipeccanan. Emang galato. Sirrit indime subar sanu. Wallahi asira dima furdawi barbada betan. ويي هليمة جريم حليم ولا لت أما شاي يورم دمو خاطي بروني أنا كنا قصدوا سنين ملسو خارطون ولا سنين ملساقون ورميا يوم قفل بر ولا سنين أمان كان إن دمو خاطي إن شو أرجتني جرين لا دم تيجي جتني سن rumtee yoolaa firoo tanumatu jira. Amma tana osoo intalli sun dhufee tokko buluutti calaa godhee dhum. Anillee tokko amma dhugisiin booda tokko yoo dhumte faayidaa rakkoodha. Kanaan ammoo naafiin teessan kan filaajaa keessa dhaqaayatte borutti deebitee ittiin dhufteellee rakkoota kan qabu waa takka. Qusannaa maatii asumarraa barachuu qaba. Qusan anam ijoollee osoo qabaadde akkaataatti bulchuu ni beeka jechuu bara. Yeroo ta'u Oromiyaan kun kamiin isa? Siinii galee wallaahi laazii. Amma soosii taate qusannaa maatiin beektu kana lama nyaatti. Afur nyaatti siin. Ankin ofiillee takkitti kadhadhee nyaatti. Amma laaqanni agagawuu hin beela waan ta'eef irraa murachuu qaba. Tana qixxee adda baafachuu qaba. Booda nyaadha. Eeyyuwa. Ati kanaan dhufii kamii taa'e kalaas. Kana malee booda ni beeloftanaa fi haga laaqanni bilchaatuun kuwa biraa eeggachuu ati gimmaasha. Wallahi wabillahi. Egaa kan jettamee Oromoon sobe. Wallah. Kawattu biloksi godhe kaabaa uumamaa dhuffattisa. Maasalaama habiibi biloof taatee jirta. Hojiin qabu waan hojii maashaallah hojiin qabu wallahi laazim hojiin qabu. Warri dubbisu barbaadan keessanii dubbisa.
Shaayii itti guutee dhuguun agartanii? Shaayii itti guutee dhugu. Ni dhuma. Wallahi. Hin dubbattu malee osoo kaddaamaan gabbaatee dubbatti dalaga isaanii. Wallahi ani yogguu aramnu na dhufe nyaata kana fuudhee hunda darba. Fuudhee darba. Isa baradhe beektanii biyya baradhe. Wallahi biyyatti baradhe biyyatti hin hataa beektanii hin hata duraan. Yogguu ijoollummaa ni hata. Wallahi laazim misoomuu ni hata giifti gara tu'u. Qixxaa hati naan jedha obboleessi biyyaan gafaa kun. Horii tissa inni aan horii tissu. Namni horii tissu ni beelaana fakkaate qixxaa hati naan jedhan. Mallayyoo biyya keenyaa ni beekanii warri biyya matatti godhatu warri dhiiraa. Hattee fiddu malee horii makana hin hojjintisitu naan jedhama obboleessi biyya kun. An horii makana isa hojjitisuuf qixxaa hatuu qaba dirqama. Koofiyyaa abbaa kiyyaa ni fuudha. Koofiyyaa abbaan kiyyaa mata godhatu ni fuudha. Hin dhaqaa yoo daabboolleen jiraate yoo biddeen illee jiraate waan san kutee fidee mallayyoo keessa kaa'ee mallayyoo san immoo matatti gaggodhadha. Hin buuka hin buu mallayyoo matarra jira waan ta'eef hin buu qixxaan sun biddeenni sunis hin buu. Matama akkam erga mata godhee xurima mataa kiyya isaa wajji nyaata illee. Warabbal kaaba xurima mataa san wajji nyaata akkasin hachisiisan duraan biyyatti. Wallahi gaafa tokko immoo akkam godhe beektanii mallayyoon abbaa kiyyaan jiru. Biddeen warra biyyaan beektanii maree dheeraa kana yogguu akkana afamu biddeen isa san maree akkana dheeressa. Ni dheerataa maree akka reefu cabsan. San booda shishinii godhan akka warra biyyatti shishinii akka wannaan yeroo kaasii mudhii nama qabu harkisaa dheeraa. Akkam godhe beektanii manaa yogguu bobaa kanan argine biddeena san bobaa kanarraa jalqabee hagasii dheeressee uffatuma keessa gargaare. Isallee kanaa fuudhee itti geesse bobama keessa wajji nyaata. Wallahi wabillahi sunis akkasuma bobaa kiyya wajjin waa takka dhibeellee naman qabu barasaa subhaanallah. Wallahi laazim. Kobbi dokta lubbuu fa'aatillee faaraa jette sun koo. Limmi alku sanuu fooloo na gaafattaa bannaatish. Sanuu nama arrabsaa fooloo nama gaafatan. والله صوفتي مدامي كنت أما هنا تميك أركب شوف يلا شوف والله يسين شوفي يسين برادي معك يلا Garan riuku wala. Ciao. Dagata buono di te ciao. Akkam dasi sendiri. Puri magia kan uji tadi. Oi rabbi ya sarà che copla.
Furriin kiyyaallee dasiisin jedhan fakkaata. Furrii wayii. Kan bobaan nama ajjeesin, kan mataan nama ajjeesin, furrii nama ajjeesan. Yalla naga ta'a wallahi kalaas isin jaaladha. Isin kabajaa booda olii dachaa hin badinaa isinitti haa qoratu. Viidiyoo kiyya ka geemaa beeksisa poost godhe isinirra naa hojjedha. Bakka isinitti haa tolu haa.